Yeroo bakka takka kana. Naannoo keessa keessa jira. Anaan kana waan isin jiru. Atilleen garuu waan asin deemiti waan rabbi soore soora. Dhiqattee dibattee yoo gabbaatu manaa. Sheekha maali? Sheekha maal rakkoo qaba? Addunyaa tana waatu jira naaf hataa inni maali sheekha? Haala kanaan ilma musliimaa taatee maali? Matallee istaayila warra inni maal jiru? Sheekha rakkoon qabu yoo dhumaa bar hanga jiru kana fataa inni maal rakkoo jira? Innaa illaahi. Maali? Awwa. Ikwaanatti amma ilma musliimaa jira. Sheekha ilma musliima callaate amma. Maali? Warra olii kan ta'u. Sheekha warra masiiti warra olii eessa? Warra masiiti sheekha. Chaayinaa moo maarree baana kan ta'u bara goofarreen haala gartee wanni. Sheekha chaayinaa miti. Akka deemoo hojjennee maaliif jette? Maali ati ilma musliimaa eessa taate gartee? Ija akka musliimatti ija ibaadaa rabbii keetillee godhaa turte akkasitti yoo rabbii hankeetii wajjin yoo deemte malee akkanatti haa kuffaarummaa jaamaa. Rakkoon qabu sheekha isin irraa baranna. Waan kana duraa maan hin gorsinaa dur? Maal jettu rabbiin isaa qajeelchu ammoo waan ta'eef sidhaan jaamas godha. Amiin amiin galatoon sheekha. Waalaikum salaam warahmatullahi. Nagaan inni rakkadheeti namni nama halkan edana kana waan buluu halkan edana kana buluu mee isilee namni nama isaa kana buluu jedhanii halkan edana kana isilee waan dhohitu ati maali yeroo isaa beektu maali mana nyaataati beektu taate bira aduun guyyaa Sheekha bakka amma dalagalee hin jirtu duraanii ni dalaga biyyatiin caabdee oguu magaalaa beeraa dhufte bakka waan ta'eef bakka isaatiin duraanii dalagada galanii jiran beekta amma isaa bilaa kana hundi baadiyee galee gurbaa kana kan eedana kana malee yoo sheekha guyyaa biraa ta'uu ni danda'a rakkoon qabu. Aboo rakkanni kan ta'e rakkina nyaataa ta'e gartee Isin baadhi yoo yakka rakkanni hanga gartee rakkina nyaataa ta'e rakkoon qabu rabbiin imaana si hafan nuti bakka nyaataa ni argatta rakkoon qabu. Ayyee sheekha waan imaanaa jirtu ergadha bakkuma nyaataa ni geessinaan atuu na biraa hin geessinu ayyee rakkoon qabu. Kana. Sama namni oduu sagantaa namatti himne ol deemu kun maali? Wayaarra kan ajaa'ibaatiin nu qabate. Kan oduu sagantaa nu deemu bishaan dura. Naman gaafanne kanumatti salaamtaa namaan hin jenne bishaan fuudhee yeroo isaa deema. Oo salaam alaikum. Waalaikum salaam. Kataamuun namaan jaga maali nama dubbisiree osoo nama dubbifne maali nyaata dubbisne. Mee dura hawal beeku kana waliin dubbisinneti dura hawal beeku kana waliin dubbisinneti. Ajaa'ibumaan nu qaba. Boobar nama dura dubbisanii namaa duraa miti. Keessummaan baay'ee isin nyaatu baay'ee nama beela jiruumi. Bakka namni nyaatu si nyaatu qabaa taasisaa. Tumuut. Ija Wey! taayi siin jee. Sakon. Boogar ta'a. Taayi siin jee. Humna tuffacheessa. Mee miila lama fuudhi miila miila lama fuudhi. Fuudha kaasa miila miila lama fuudhi jedha. Maaluma dhiiroo yaa godhe saayinni kiyya kun maaluma ta'e isaa tanaaf marqa marqaa mana keessaa dubbatan. Awa takka. O takka dubbata. Takka dubbata. Boo marqaa marqaa maal taatan boo marqaamme marqaa boo maali? Marqaa maali irra wal dhaban? Yaa boo duba akka biree kana. Aboo. Aboo kana qabi. Hoo qabi haatii san talbaa keessattuu dhagahee bara. Haatii nama dhagahee. Nyaata kan isin beeku. Gise gise bakka yaatti nama Marqaamme. Ayinoo marqaan Marqaamme marqaamme. Ayinoo kabiraa fuudhe. Kabiraa fuudhee fuudhee. Qabi fa qabi. Hai marqaamme. Kabiraa fuudhe. Ni fuudhe.